African queen. I love you, I love you, I love you. Intala Bagada, I love you, I love you, I love you. Odolobuto, Seifan ol sikai, namni bira akapune kabaddo jabisi, asikachi dabuhi walale lelo lelo tia, lelo tia, bole harata natijale lelo tia, lelo tia, jalali ke kabena gadisu lelo tia. Lelo tia, sidise kabirati na pisu. Lelo tia, lelo tia. Milade yon silalu ijike emimani kambira jalale yadini nahimi waya de sita nahimi no sini nahimi waya da sita nahimi no sini. Sudan ko maal godhi yeroo kana miidhamu itti fakkaata baay'ee yaada ana akkasaan siif yaadamu isaa walitti iyyuu naa yaaduu dandeessa garuu ati immoo dhuguma yaada kee onnee keerra as cinatti nan sobii bakka itti na shakkitu qabda. Si shakkuun dhiisallee miti. Maal jechuu barbaade? Lakkii hiyyummaa maatii kootii yaadeetan malee maal jechuu barbaadetti? Waan ati jechuu barbaadde naaf galee. Maal si fakkaata? Nuti hundi keenya iyyuu yoo lafa kanarratti dhufnu ada qullaa dhufna. Erga lafa kanarra dhufnee boodadha kan waliin horamnee waliin jiraannu. Anaaf sinis namoota kana keessa tokkodha. Kanaafuu kun yoomiyyuu taanaan si gaddisiisuu hin qabu. Kanaaf yaadeen. Galee si mana. Galatoon fakkii beeku. Galatoon baay'een si galateeffadha. Maal si fakkaata? Waan tokko yaadeen jira. Akkati yoomiyyuu shakkituu hin barbaadu. Yoon qubeelaa siif kaa'e maal si fakkaata? Kun ta'uu hin danda'u. Amma yeroodhaaf na amansiisuuf jettee akkas hin godhin. Kana gochuudhaaf aadaa fi duudhaa mataa keenyaa qabnaa sitti walii goonamu. Dhuguma siin jedha si malee. Kun yoomiyyuu kan baay'ee si jaalladhu nu godhu. Dhuguma kabajati uummata keetiif qabuuf eenyummaa keetiif godhudha. Dhugaa galatoon garuu hangastuu jedheen malee. Qubeellaa laphee keetiitti na hidhadhu. Qubeellaa laphee kootiittan si hidhadha. Kun gaasitti hin fakkaatu? Galatoon si malee. Dhugaa galatoon. Akkas islaamuun natti naqi. Amma bakka baay'ee namatti tolu jira. Si gadi buunee sitti agarsiisa. Ilaalta? Bakka namatti tolu. Kottu baay'ee nama gammachiisa.
cidha keenya akkamitti yaadde maal yaadde? Waa'ee cidha keenya hamma guyyaan isaa ga'utti akkan itti ariifachaa jiru isuma dhugumaa natti mul'achaa jira beektaa. Akkam ta'uu qabeetti yaadda garuu ati? Ani akkamittiin yaadiste fakkaata? Konkolaataa baay'ee wayyaa aadaa tuffatamuu qaban natti fakkaata. Maal sitti fakkaata akkasii? Wayyaa aadaatiin taataanaan immoo konkolaataan isin barbaachisu. Akka aadaa keenya isa duriitti fardaan wayyaa aadaa uffannee itti maleessaati konkolaataan hin barbaachisu. Lammiin sabni biyyi waamame natti mul'achaa jira beektaa. Akkasitaan baay'ee gaariidha. Yaada baay'ee gaariidha. Konkolaatichi nafa farda baay'eetiin goonee wayyaa aadaa uffannee yaadi gaariidha. Simale. Simale posa kasih jalan. Kanan dulu betul. Simale. Posa kasih jalan. Simale. Azbai Simale. Kanisin namni ganamaa galgala fakkeenya jaalala gabbayee ol seenu asuma ni laata ija kiyya duraa akkanisin namni ganamaa galgala fakkeenya jaalala gabbayee ol seenu asuma ni laata asuma ni laata asuma ni laata. Hello, Abba. Maal nagaa miti? Simale. Maayini fuulli keenyatti jijjiirame? Rakkina jiramoo? Abbaan amma bilbilee eenyu wajjin akkati jirtu eessa akkati jirtu hundumaa sirriitti beeka. Gurbaan ati faana jirtu sun dhuguma yoo si jaallata ta'e mana fidii kottu. Sana ta'uu baannaan immoo isa faana galiinaan jedhe. Yoo Simale. Kun maa ta'uu hin danda'u yoomiyyuu? Kamitti ta'uu hin danda'u? Maal sitti fakkaate? Sidha kanaan dura aadaa safuu eegana jedhe yeroo hundumaa kanatti sabeeka kan qajeelchisu malee kun akkamittiin ta'a jettee yaaddare yeroo kanatti immoo miizerii bidhamoo naqata jedheen yeroo kanatti mana keessan kan hin deemu maal taatee maal jechuu barbaadde kana gochuu hin danda'u. Isa naa galaan isa beekan fakkii koo garuu jaalala kootii fi kabaja maatii kootiif jedhiiti kottu maaloo hin turtu immoo daftee yeroo suma seentee dhuma baata abbaan.